namni diin baratu tokkoomu qabaati diiniin wajaaja tokkummaa tanaatti tokkummaa islaamaa obbolummaa diini tokkummaa islaamaa obbolummaa diini. يا جلال دوغا توكما صحابا سيبر بادوف جيجا أرى لفاقائي دلوني إسلاما واليامين مايو غما في غمانا أكم جر جيرتو جولي أبدي بيا توكما دبودان بربوني غينيا غما غما باهي نمو ولينودا أكفر ماتين نميو والقودا tokkummaan baruufna jaalalti qabeenya shoorri keessan guddaa sheekan biyya teenya mataa walii qabdan dhaloota islaamaa ammallee jabaadha tokkummaatti fuufa ammallee jabaadha tokkummaatti fuufa yaa jaalala dhugaa tokkummaa sahabaa si barbaaduuf jecha har'a lafaa kaa'e dhaloonni islaamaa wayyaame namayyuu gamaa fi gamaana akkam jirra jirtu ijoollee abdii biyya tokkummaa dhabuudhaan barabboonni keenya gamaa gama baay'ee namuu waliin hooda akka firummaatiin namayyuu wal qooda tokkummaan baruufna jaalalti qabeenya shoorri keessan guddaa sheekan biyya teenya mataa walii qabdan dhaloota islaamaa ammallee jabaadha harka wal qabaadha tokkummaatti fuufa abshir bakka yaanne hunda itti geenya bismillaahin jaa dura dubbitiyya maqaa isaa kana waa hunda furtuudha waan gufuunu taahu tattaa'e karaarra bismillah jeetiin fageeysa karaarra kan diin islaamaatiif hin qabne buhaadha kan halkanii guyyaa nu yaadu sharriidha kan addaan fageeysu tokkummaa islaamaa fageeysi yaa rabbi ati dandayaadha namni yoo tokkoome waa hundinuu tola seera irruun qabne diin islaamaa qabna seera irruun qabne diin islaamaa qabna yaa jaalala dhugaa tokkummaa sahabaa si barbaaduuf jecha har'a lafaa kaa'e dhaloonni islaamaa wayyaame namayyuu gamaa fi gamaana akkam jirra jirtu ijoollee abdii biyya tokkummaa dhabuudhaan barabboonni keenya gamaa gama baay'ee namuu waliin hooda akka firummaatiin namayyuu wal qooda tokkummaan baruufna jaalalti qabeenya shoorri keessan guddaa sheekan biyya teenya mataa walii qabdan dhaloota islaamaa ammallee jabaadha harka wal qabaadha tokkummaatti fuufa abshir bakka yaanne hunda itti geenya tullaaba ilmiidha ana kana taate teessan turraajidha waynuma bareeddan hoggaa wajji yaatan namuu hiriirtaanii daandii rasuulaarra kan waliin khilaafne kan xiqqaa fi guddaa ajaja waliitis obsumaan fudhacha rakkoo dhuftu hunda wajjin mari'acha rakkoo muslimtoota mariidhaan furama nuti wallamnullee kan waliin nu galchu hadiisa quraana fakkeenya fudhadha tokkummaa sahabaa hundi wal jaallatan diin rabbiitiif jecha nutis akkasuma bakka bakka dhufne wal barree hundinuu sababa diin kana taane kunoo har'a diiniin obboleessa alhamdulillahi shukrii rabbii keenya kan wal dhugasiise obboleeyyan keenya kottu addan baanu namuu wal qabaanna kottu addan baanu namuu wal qabaanna waatasimuu jaa rabbii laal qur'aanaan yoo hayyoonni jaan kotaani tokkoomna
inni ka'ee faallaa karaa ganda keessa maaliif gargar yaana kan xiqqaafee guddaa hoggaanuuf dubbaatu ergamaan alaama jannata hin seenu tokkoon ilmaan namaa imaanni keeysaanis hin guutamuu baara hundummaan keeysaanoo hanga wal jaallatu dirabbiitiif jecha re'ee kophaa deemtu yayyumaatu nyaata salaanni jammaadha tokkummaa nuuf ibsa qalbiin najifamte namayyuu wal jibba akka waan diinaatti namuu wal eeggata yoo akkana taane hin milkooynu beeka akkamiin daganna maalummaa tokkummaa wayyaanee dhabaafte barboo biyya teenya alhamdulillahi jenna yeroo hunda islaamummaa jechuun seera walqixxummaa tan walqixxeessite gurraachaa fi diimaa islaamummaan kaati bu'uurri tokkummaa islaamummaan kaati bu'uurri tokkummaa harka wal qabadha tokkummaatti fuufa harka wal qabadha tokkummaatti fuufa yaa jaalala dhugaa tokkummaa sahabaa si barbaaduuf jecha har'a lafaa kaa'e dhaloonni islaamaa wal yaamee namayyuu gamaa fi gamaana akkam jirra jirtu ijoollee abdii biyya tokkummaa dhabuudhaan barabboonni keenya gamaa gama baay'ee namuu waliin hooda akka firummaatiin namayyuu wal qooda tokkummaan baruufna jaalalti qabeenya shoorri keeysan guddaa sheekan biyya teenya mataa walii qabdan dhaloota islaamaa ammallee jabaadha harka wal qabadha tokkummaatti fuufa abshir bakka yaanne hunda itti geenya namni yoo qabaate jaalalaaf tokkummaa bakka itti deemu hundaa'uu ni gaaya abbaa fi akaakoo hedduudha qabna haati kan wallaalaan kuutan karaa qabriidhaatti nama barsiisuudhaaf dura tokkoomuudha tunurra jiraati jechuudhaan ol kaatan hundummaan keeysaanii namayyuu wal yaame gamaa gamanaahi maasha Allah jee tullaaba ilmiiti maasha Allah jee tullaaba ilmiiti maasha Allah jee sheekan biyya tooti nu tokkoomsuuf jecha akka lafaa taane rakkoo fi rakkinni sin harkinnarraahi namni diin baratu tokkoomuu qabaati diiniin nu ajaaja tokkummaa tanaatti tokkummaa islaamaa obbolummaa diini tokkummaa islaamaa obbolummaa diini namni waa baratu tokkoomuu qabaati diiniin nu ajaaja tokkummaa tanaatti tokkummaa islaamaa obbolummaa diini guyyaan irraan taana guyyaa seenaadhaati gammadi namayyuu qoflee sasseeqeeti diinirra tokkoomuun hiree hunda caalti ammallee jabaadha tokkummaatti fuufi ammallee jabaadhu tokkummaatti fuufi islaamummaa jechuun seera walqixxummaa ta walqixxeessite gurraachaa fi diimaa gammadi namayyuu diinirra tokkoomuun hiree hunda caalti ammallee jabaadha tokkummaatti fuufa ammallee jabaadha tokkummaatti fuufa yaa jaalala dhugaa tokkummaa sahabaa si barbaaduuf jecha har'a lafaa kaa'e dhaloonni islaamaa wal yaamee namayyuu gamaa fi gamaana akkam jirra jirtu ijoollee abdii biyya tokkummaa dhabuudhaan barabboonni keenya gamaa gama baay'ee namuu waliin hooda akka firummaatiin namayyuu wal qooda tokkummaan baruufna jaalalti qabeenya shoorri keeysan guddaa
jabaadha sheekan biyya teenya mataa walii qabdan dhaloota islaamaa ammallee jabaadha harka wal qabaadha tokkummaatti fuufa abshir bakka yaanne hunda itti geenya.